Dubraa tana beektu. Ani oo Waan nama akka badan viidiyoodhaan kan kee garbaa kana tokko kutamee na bira ga'uu argu beektaa? Eh, Si baasa odoo hojii komeedii hojjette beekte. Kitaabul jismii fa'a akkasii waa hundaafuu. Mee olluu darbe Hamza koppii sadarkaa godhan. Aboonna deebise gurra Amiin. Kitaaba jismi. Kitaabul jismii kanarratti akka komeedii osoo hojjete waan bareeda beektaa? Yaa Allah. Yaadde. In kolfullee Osuma wal bira beektaa? deemu, Nama osuma wal aartita. bira deemu hin feene wal bira yaana. Akkasii gaayaan gara kiyyaan gaa. Utaalee gaayeetiif khayritti jenna. Okkee dhaamsa dhuguma dubbachuudhaaf hundi keessanuu hedduu galatooma. Silaanillee akkuma obboleettii tiyya qaalii faatetti silaa osoo sagalee kiyyaallee fidna dhageesse silaanillee hedduu gammadaayyuu. Garuu mootuu na birallee namni rafee jira. Yeroodhaan qooxaa ol koree dhiifama naaf oolchaas ni jira. Sanii ala mootuu shinni gaane gaafa tokkotti sagantaa qaba eega jedhame mootuu warra mootuu qabsoota na keessatti aarsaa kafalanii fi adda durummaadhaan nuuf jecha wareegama guddoo kennan. Isaan fakkeenya adda durummaadhaan qabsaa'ota ebalu jennee waamaa jirra. San keessaa immoo artistoota mootuu hedduutu aarsaa guddoo kafale. Maatiin isaanii kaarra mootuu maatiin biraa abboonni aartii kana keessatti aarsaa guddoo kafalanii ilmaan nurratti dhiisanii deeman hedduu jira. Fakkeenya maatiin Nuhoo Goobanaa, maatiin mootuu Zarii Wadaajoo har'a yeroo kanatti maalirra akka jiran quba hin qabnu jechuudha. Yeroo kanatti xiqqaatee jedhe abbaan keessan yookaan mootuu weellisaan kun nuuf jecha aarsaa guddoo kafalee gaafa kaleessaa qabsoota na keessatti aarsaa guddoo nuu kennee baay'ee isaan jaalannaa jenneetu maatii saniifuu waan abbaan sun nuuf jecha ta'aa ture san irratti osoo yaadannee jenneetiin maatii sanillee galateeffannee waan guddoo tokkoon jedha. Sanii ala mootuu maatii Zarii Wadaajoo gidduu kana dubbiseen ture dhuguma dubbachuudhaaf rakkoo hamtuu keessa jiranii. Erga gaafa Zarii Wadaajoo boqateeti namni tokkollee qubaa isaan hin qabanii. Mootummalleen gaafa isa awwaaluudhaaf ta'u gabaa isaa ittiin oo'ifachuudhaaf waadaa adda addaa gaggalaniifi turanii. Namni ittuu garagaleetu waadaa sanillee guuteef hin jiru. So kanaaf nama akkanaa kana mootuu guyyaa akkanaa kana yaadatan maatii akkanaa kana mootuu guyyaa akkanaa kana yaadatanii so asumaan gurratti illee hin cala'u jechuu fi artistiin aartiin Oromoo qabsoo Oromoo tana keessatti wantoo leencaa qaba. Qooda leencaa qaba artistoonni Oromoo jechuudha. Aartiin Oromoo wirtuu dogoggoruu qabsoo bilisummaa Oromooti. Qabsoo tana keessatti akka artistii Oromootitti eenyumaayyuu ol qabsaa'ee hin jiru. Dhuguma hoo dubbanne jechuudha. Dhugaa walitti himne jechuudha. Dhugaan hin hadhoofti malee dhugaan tana. Maqaa jaarmiyaalee adda addaatiin namni adda addaa gurmaa'ee ijaaramee socho'uu danda'a socho'anii jiranii. Garuu mootuu sochiisan mootuu kan walitti dhabeetiniin kan mootuu Oromoo tana walirratti tokkoomsetiniin akka Oromoon kun kutaadhaan gandaan amantiin waan adda addaatiin walitti akka waliin qoonne godheetiniin gorsa gaarii akka gaariitti bifa hololootiin bifa yeedalootiin sirbaan tolchee walitti tumseetiin qinniseetiin qabsoo tana ofii asiin ga'e artistii Oromoo caalaa waan jiru natti fakkaata. Akka artistoota Oromoo caalaa mootuu of kennee haga dhiyoo tana obboleessa keenya Haacaaluu biraa dhabnuutitti geenne hin jiru jechuudha. Dhugumaan itti of kenne artistoonni Oromoo of kennan jechuudha. Maatii isaanii san har'a hagammee fakkeenya maatiin eebbisa addunyaa maalirra akka jiru eenyu quba qaba. Maatiin Usmaayyoo Muusaa maalirra akka jiru eenyu quba qaba. Isinii galee fakkeenyuma akka Halloo Daawwee yoo jenneen nama woo lakkoofneen hedduu jechuudha. Manni artistoota Oromoodhaa isin hunduu quba qabdanii hin beekanii daadhii galaa. So hunda isaatu mee har'a eenyutu quba qaba. So waan kanarratti qabsoon warri shinnigaa mootuu bakka tanarratti koreen shinnigaa
yoo dandeettan maatii san keessallee yoo argachuu kan dandeettan taatan osoo affeertaniitiin abbaan keessan yookaan mootuu haati teessan qabsooftu teenna turtee baay'ee jaalannaa isin nuuf jabaa kenna turtanii arallee ijuma isa laalluun isin laallaa jenneetiin hamilee idoo itti horreeyyuu waa tokko jechuudha. Oromoo kana sababal'aa kana uummata miliyoona 70 80 jedhamu kana of duubaa qabna jedheetiin abdii ofitti godhataa jechuudha uummanni kun warri kun jechuudha maatiin kun. So waan kanallee asumaan isin yaadachiisuu fi yoo dogongorallee nuuf kolchaa isiniin jedha baay'ee isin jaaladha turee dhufee nuuf kolchaa. Bultan nagaa keessa naa bulaa ka ooltan illee nagaa keessa naa oola waan dogongore jecha as keessatti yoo nama tokkollee miidhe yoo jedhe naaf kolchaa isiniin jedha naa jiraadha nagaa keessa naa tura kitaabul jism hedduu si jaaladha fuula kan kee kana fuulli kan kee kun fuula komeediiti yoo dandeetti ittiin shakkaladhu siin jedha galatoomi leenca kiyya. Amin galatoomi atillee ulfaadhu kaabuttaan folchimee tarii amin na jalaa deema jedhee waa yaadee fi sodaa akkasii keessa waan galeef dubbachuuf dirqame. Yaa ani wallee mataa kiyyaa yoo qabaadhillee yeroo hedduu Umar Suleeman akkessuudhaan kan hin beekamu. Har'ammoo utaalloo kan jennuun yoo naannoo keenya irratti qofaa jedhuun beekama waan natti tarii reesnee geeraruu bal'aallee hin qabu. Carraa guyyaa biraatti waliin deebina. Waan tokko qofa jechuun barbaade. Amin hedduu ulfaadhu galatoomi. Dhugumatti haasofni atamma geggeessite kuni haasawa seena qabeessa haasawa waa hedduu keessa hubannuudha. Namni hayyuu ofii ittiin bulle namni goota ofii hin kabajne hayyuu biraa of keessaa baasuuf goota biraa of keessaa baasuuf ni rakkata. So akkuma sabaatti hayyoota keenya quba qabaachuun kan lubbuun jiranis kan dabranis waan baay'ee barbaachisaadha. Mee xiqqoo haasawaa godhaa jira sagalee xiqqishuusi dhifama. Akkasii kaabuttaa hedduu ulfaadha galatooma waan amma amiin nuu dhaame kana mana manatti hojiirra oolchuu danda'uu qabna. Maqaa isaa caala hojii isaatiin nama yaadadhu baga dhuftee yaa rakkoo jedhee nama weellisu gidduu kana sooshaal miidiyaa irratti haala fayyaa isaa yeroo maxxansan argee baay'een gadde. Nama guddaa kana saba guddaa kanarraa dhalate nama hojii isaatiif haasawa isaa yeroo laallu yaadan nadhii gammadaa fa'aa biratti agarru hambaa nama ta'e kana har'a sabni kun quban qabu. Oromoon miliyoona 60-70 kun shilingii nama kanaa osoo gumaache miliyoona 30 nama kanaa gumaache shilingii yoo gumaache har'a nama sana fa'aa irraanfannee yeroo itti rakkoon isaa karaa sooshaal miidiyaa dubbatamellee sagaleelleen biraa dhabamu argina. Yeroo kanneen argu dhaloonni biraa immoo waan akkasii hojjetee saba kana keessa namni jabaan akka oomishamu akka bahu taasisuudhaaf hamilee dhaba waan ta'eef kuni dhaloota sadochuu ta'a wantoota akkanaa kana sirreeffannee waanuma qabnu waanuma dandeenyu waan akka amma amiin kaasee kanarratti hojjechuun baay'ee waan gaarii fi baay'eessaa itti haacinu jechuun barbaadeeti. Ammoo si kaabutta hedduun si jaaladha murannoo keetiif si dinqisiifadhaa carraa kanaan si arguutti hedduun gammadee Faatee anni yaalleen galatoomii jedhan asillee buutu gaati tarii haasawaa kiyya dhageeffachuu dandeessi. Anaa Umar Suleemefinii fi Kadiir Martuu fa'aa maraadhe ati immoo irrattuu akka maraatuma kiyya keessa cookuun fiig jedhu na gooteetiin yeroo itti gandarraa baheen yaadadha. Kanaaf Faatee anni yaatinis akkasuma godhuu keetiif galatoomii jechuun hin barbaada cirraa kanaani iddoo ulfaadhaa yeroo biraatti waliin deebinaa. Ani immoo isinii geeraruudhaaf Umar Suleeman lubbuun jiru osoo inni jiru isa ta'e si yaadachiisuudhaaf yeroo biraatti qophaadha fayyaa naa ta'a kanumaan jechuu barbaade ulfaadha. Nagaa keessa naa bulaa. Hundaayyuu hedduu galatoofannaa artistii keenya Amiin Huseen hedduu nu galatoomi. Nagaa keessa nu oole atillee yoo buluu barbaaddellee nagaa keessa nu buli. Hedduu si jaalannaa hedduu si kabajnaa hedduu si boonnaa dhugaa dubbannaan nu galatoomi jechuu barbaada. Irra deebinee gaaddisaallee haa galatoomu interes laa qufama san wajjin takkaarra nu bahee gaariidha. Namni gadaan immoo yaada qaba. Gadaa araaraa jaal gadaa araaraa haasawaa barbaada. Jaal gadaa itti fufi interes moon jira sorry. Osoo manni si biraan deemne. Hayyee baga jiraattanii ani haasawa guddaan qabu. Sheekh ammoo irraa isinitti tolee jira ejafaanoo isinirraa qabu. Waan hudduu akkas goggodhu san itti nurraa erga hangana naasoo fitadhu yookaan natti hin dhiisu.
waan nagartee utaaltu san jechuun maqaa isiin beekani. Duuba eewwa hunola sheekh akkaan wanti nu baala geedha garuu. Inni hudduu tana dubara seemo. Maali baraabsaa bara ajaa'iba bara wanti dhuftee balii aadam dirruma tana keessatti dhuftee waan nama lullulti. Wallahi dubrinu akka isii tanan godhu akka dubri fedhe. Waa ajaa'iba akka isii tanan godhu. Laal na ajaa'ibsiifti beektee maaliif jennaan amma ani waan lubbuu qabaa jeefaan kaanfadha. Meen irratti illee guuraa. Itti laa akkaan ani yeroo garii naqaniin kaanfadhaa Si barbaachifti Hamza. Duuba ilaali Hamzaan faanis silaa namoota ummata kana keessatti influensii qabanii beeksisa guyyaa wannaa san irratti waa hojjetan jeetiin eegan akkasuma jennee abdanna akkasumire. So isa san laali inni guyyaa Janaarii takkaa suni guyyaa garteemma sagantaa namoota kaleessaa fakkii nuu ta'anii akkuma garteemma TikTok kanarra dhufnee itti haasoyne walumattuu dhufnee waa hamtuullee wal goonu akkuma feenillee aadaa fi safuullee yoo cabsine akkuma namaattuu TikTok kanarra dhufuudhaa fi namoota kanaatu sababa nuu ta'e aarsaa isaaniitiin nuti narramma biyya Ameerikaa keessa jirru waan kaleessa warri akka gartee Maartin Luther King godhanii fi yookaan gurraachi biyya tanaa nu dura qabsaa'e saniini arrakka namaatti mana keessatti biyya tana dhufnee mana bitannee mana kireeffannee dalagaa namaa dalagannee jiraachuu biizinasa qabaannee jiraachuu kan dandeenye dhiiga gartee warri nu dura kafalesan. So guyyaan kun guyyaa ba'aa mataa irratti simannu warramma fakkeenyaaf gartee hamba qabsoo tanaa yookaan ammoo gartee hamba habale cittee warreen jennu saniin itti galatoomaatti jennu artistoonni kun immoo irra hedduun isaanii qabsaa'ota yookaan guutumatti walumaa galattu waan ammareef wallisaan keenya nu yaadachiisan irratti waa jechuu barbaade. So guyyaa kana irratti kooppii yookaan ammoo gartee viidiyoo irratti daddalaguudhaan oodiyensii bira namni wanni kun akka ga'u godhuu san irratti. Asumaan ammoo abdii miidiyaa akkasuma namoota gartee isaa wajjin jiran dhugaa rabbi dubbachuudhaa fi namni wal galateeffachuu hin beekne bakka itti deemu ga'uu hin danda'u. Galatoomii ja'an asirrattis waan kana qindeessuu irrattis duubaanis waan biraa dalaguu irrattis nama adda durummaadhaan waa hedduu hojjetu waan ta'eefi ani mataa kiyyaa galatoomii jeeniitiin jira dhugaa dubbachuu fi abdii galata gurguddaa qaba. Akkasuma immoo gareen gartee inni keessatti qooda fudhatu yookaan warra gartee Oromo United Special Groupiin kuni dubbiin isaa dubbii laafaadhaa miti. Amma fakkeenyaaf warreefuu wallisaan keenya kaase namoota Oromoodhaa kan akka hiree tahee wareenni yookaan ammoo namoonni gartee irraa amma fakkeenyaaf warra kanuu haa ta'u warra akka gartee fakkeenyaaf zarii wadaajoodhaatii fi kanneen biraas. Jarri kun hundinuu yoo laal civic society qabnu balleessaniiti akka nuti gartee waa takka hin gargaarre nama gargaaruudhaafis hogguu hunda dhufnee walitti iyyuu qabnu. Waan kana hunda hambisuudhaaf amma fakkeenyaaf ijoollonni gartee United Oromo Special Group juukan amma fakkeenyaaf waa'ee dhimma shinnigaa kana responsor godhee akka Oromoo walitti dhuftee caayaan bareedaan kun jaaramu godhuu fi shorri isaan taphatan shora laafaa miti gara gartee waan adda addaatiin jechuufi. Waan kana hunda gargaaruudhaafis ta'ee namoota kana hunda rakkoo keessa jirtu kana hunda nama keessaa baasuun hin danda'amtu ammoo wantoota silaa gartee godhamuun irra jiru hunda godhuudhaafi jaarmayoonni gartee akkamma fakkeenya ijoollee tana yookaan ammoo gartee garee United Special United Group kuni dhiifame yoo maqaa kan hin dabsu taate abdii naqacee chaaplis beekeetiin shamiti. So tokko garee tana jabeessuudha. Warra keessaa qooda fudhachuu akkatti keessaa qooda fudhannu warra keessaa qooda fudhachuu barbaadu isin dhufnee isin wajjin akka qooda fudhannu karaa nu mijjeessu. Warrootan biraatis kan gartee akkana garee gartee ummata yookaan ammoo fakkeenyaaf jaarmaya hawaasaa nama feesisaa jechuudha waan adda addaa godhuuf. Anaa fi haaba buttaa yookaan ammoo namoonni as keessa taa'u namni 180 guyyaa tokko waa gargaaruu ni danda'ama. Ammoo itti fufinsaan waa godhuun nama rakkisa. Kanaaf civic organizationii nama barbaachisaa jechuudha. Afooshaa barbaachisa. Jaarmaya uummataa barbaachisa. Isa san cimsuudhaaf wanni gartee shinnigaatuun wanni poointiin siin guddoonu
akka wanni kun heddummaattu akka wanni kun lafa qabattu godhuuf warri gartee amma fakkeenyaaf walitti dhufee duraa waliin jiru kuni yoo namaan rakkatee jedhanii horuma santu walitti dhufee waan san akka gartee uummanni sunni rakkoo isaa ba'uuf maallaqa hanga isa barbaachisu sana fuudhee waan san godhaa jechuudha. So kanaafuu asumaanuu jara keenya warri gartee fakkeenya irraa fudhattan Oromo United Special Group tanarraa fakkeenya fudhadha. Ta duraa immoo namni Oromoodha bakka isaan jiranitti isaanii wajjin qooda fudhachuudha. Akkatti gartee isaan wajji qooda fudhatan san isaan tunuu mijjeessa. Warri biraatis ammoo kana durallee ijaaramee hin jirre bifa gartee hawaasummaa jaaruu kanarratti wantoota fakkeenya akkasii kana isaanirraa fudhannee kabiraallee uumuu danda'uudha jechuun wanni gartee shinnigaan lafa jirtuuf irra guddaan isiidhaa ta'an hunolaa wanni dhufte maas. Yaa sheekh asuma qofalchiiftu bintu sumaaf taate immoo. Waan ajaa'ibinatti ta'u namnummaan lubbuun keessa jirtu hanga wanni kun si gammachiiftu si qofalchiiftiinis gaafiinatti ta'u osumaan taa'u jechumaaf hin jeebar. Duuba akkasii jara keenya galata guddaa qabdanii galatoomaadha. Ismaa'eel akkasuma Abdii gareen tuni akkaataatti isin wajjin qooda fudhannu dhugaa dubbachuudhaaf hamilee guddaa natti uumtan. Namoonni akka hiyyaa hedduudha. Yoo qooda namaa wajji fudhachuun ergan hafini namoota akka keessanii kan tokkummaa caayaa Oromoo jaaruudhaa deemu wajjin yoo kan qoodan fudhanne taate namni wajjin qooda fudhannu tokkollee hin jiru. Daranuutu kaleessa lakkoofsi keessa yoo fudhan ta'e gara 30 gara 40 gara 100 gara gartee maalitti ol siisuun dirqama ta'a jechuudha akka humni keessan kana caalu. Soosaniifuu akkasii galatooma sheekaas narraa hangaan an dubbii fixu wanni narraatti ol daddarbiten wanni sagarii isheenii oggaa harka beeytaa waan kanatti gammadaasanii fi hangaan an fixadhu jee ulfaadhaa galata gurguddaa qabdanii hundi keessanuu galatooma jira keenya. Hedduu nu galatooma jaalgadaa araarsa nama jabaa Oromoon gaafa nun jirre faa aarsaa kafalaa turtanii hedduu galatoomaadha. Jaffeen illee haasaa barbaadaa jaffe. Jara keenya assalamu alaikum ashama baga jiraattan hundi keessanuu sagaleen kan koo ni dhaga'ama asirratti? Ni dhaga'ama. Okay, sagalee wayiin deebi'aa jira inni biraayi. Okay, galatooma jara keenya bare ulfaadha waan bareedaa eegalli irra jirran eegalle malee hin xumurre. In eegalle malee hin xumurre. Jara keenya yaada qabna muuxannaallee qabaachuu baannu yaada qabna yaada babbareeda qabna caayaa takka barbaanna caayaa takka mataa walii qabannu caayaa waloodhaa caayaa guddaan keenyatti kabajamu caayaa xiqqaan keenyatti kabajamu caayaa qabsaa'onni keenya itti kabajamu caayaa itti qabsaa'onni keenya yoo dhufallee itti hafuura baafatu caayaa ilmaan isaaniitilleen ilmaan qabsaa'otaa fakkeenyaaf nama takka yoon fudhadhe akka jaarraggaatuudha ammallee umrii haa dheeressu warri kaaslee Oromoodhaa ta du'arran muran rabbi umrii haa dheeressu warra qabsaa'ota hedduu jira sii galtee bikkatti sii galtee dhufanii nu bira ta'anii arra haadha Oromoo taatee jirte jaarraggaatuun bikkatti dhuftee isilleen caayaa baafattee nutilleen cinaa teenyee ummaatiyya abshiir si bira jirra ani ilmee kee si biraan jira jennee at least namni waan biraa yoo dhabe hamilee gaarii galata gaarii galatoome jechuun ilmi namaa wanni akka galatoome yoo ta'e osoo maallaqa miliyoona kan ta'eefirra galatoome ummaatiyya yoo ta'e waan hanganaa isii gammachiisaa jechuun isii tana. Osoo maallaqa miliyoona kan ta'eefi jecha galatoome jiru kana namni nama galateeffate rabbillee galateeffatee jira. Namni nama galateeffanne rabbillee galatoonfatu amantaa islaamaatillee. Kanaafuu yaada kana caayaa waloodhaa caayaa sii galtee bikkatti mari'annu bikkatti mataa walii qabannu bikkatti qabsaa'ota keenya gargaarannu bikkatti sii galtee kaleessa Oromoon yeroo walii dhuftu Oromoon kutaa 11 irraa zamana dukkanaa zamana sii galtee silaa ilmi namaa Oromoo jedhee maqaa kaasuufu
itti fannifamu keessatti Oromoon kutaa kudha takkaa caayaa qabdi jechuudha. Caayaa waloodhaa tatti hafu